Hayyee isaan sadeenuu isiniifin jaa amma barreeffamaan isinii jeetiin naa hojii jettanii barreeffama isinii barreessaa. Barreeffama san sagaleedhaan dubbistan. Barreeffama fataa wajjiin quraana irraa fataa wajjiin kisraa wajjiin dubbaa wajjiin hamzaa sukunaata qabdu. Tana ayin akka jirutti duraanuu beeynaa uumaa rakkoon qabu. Walitti dhufeenyaa fi garaagarummaa isaanii ilaalu deemna. Sagalee murreeti cinaa goona. Hayyee kana sadeenuu dubbisaa naa hojii yaa. Injenaga ni qabna kokkee kana sadeen kana ni qabna kana ni dabarsina. Deeqoojin Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wih, butute. Yeroo dabarte laallecha iqra jenne qabna. Iqra jenne qabna. Iqra hin jennu. Iqra hin jennu. Iqra jenne qabna ni qabsina. Iqra. Iqra. Asitti shin kisraa qabdi. Hamza sukunaa qabdu jira. Jidduu jirti. Taantu maadhaa miim sukunaadha. Taatu maamiim saakin tum jenna. Tuni asitti miim sukunaa qabdu. Sagaleen hin dabartu garsiisti. Hamzaan sukunaa qabdu hudhaa garsiisti. Hogguu dubbisnu siitum hin jennu. Yoo hamzaa sukunaa hin jiraanne siitum jenna. Siitum fakkeenyaaf qubee afaan Oromootti hogguun barreessu. Yoo maal ta'e siitum jennee akka qubee afaan Oromoo kana dubbisna. Yoo hamzaan sukunaa hin jiraanne siitum jennee dubbisna. Siitum. Hamzaan sukunaa waan jirtuuf jecha dubbachiiftuu kisraa tana tajennuun tana sagalee isii cina muru waan murachuu barbaanneef jecha sukunaa maal goona? Hudhaasi gooneeti shiitum jennee dubbisna. Duraan shiitum jenneemi yoo hamzaa sukunaa hin qabaanne. Amma immoo waan hamzaan sukunaa qabdu shiin kisraa qabdu duubaan dhuftee jecha kisraa sagalee shiin hojii dubbisnu shiitum ka duraan jenne hudhaa waan hamzaa sukunaa dhufeette shiitum jennee dubbisnu. Shiitum hogguu sukunaa hamzaa sukunaa qabdu shiitum jenne yookaan ammoo shiitum garaagarummaa isaanii ilaala. Yoo hamzaa sukunaa qabdu hin qabaanne shiitum jenna. Yoo tana qabaanne shiitum jenna. Afame hamzaa sukunaa tana ni mul'isa afa. Hayyee diimtuudha. Hamzaa sukunaa qabdu diimtuudha. Hudhaan tunis diimtuudha. Yoo diimtuun qabaanne shiitum jenna. Yoo diimtuu qabaanne shiitum jenna. Hudhaan qabdu jechuudha. Yoo diimtuu hamzaa sukunaa qabaatte hoo diimtuu yoo itti daane shiitum jechuu fi shiitum jechuun garaagarummaa ni qabdi. Garaagarummaa si ilala. Tara takka tan hamzaa sukunaa hin qabneen ja'a. Tara takka ammaas ta hamzaa sukunaa qabdu hin ja'a. Garaagarummaa isaanii ilaala. Sagaleen akkatti xiqqeessu. Hayyee shiitum ta duraa shiitum barreeffamaan adda baaseetiin dubbisaa booda ammaaf sammuu qabadha. Ta hamzaa hin qabne shiitum ta qabdu shiitum. Ta hamzaa hin qabne shiitum. Ta hamzaa qabdu shiitum jennee dubbisna. Hayyee
Khatiyanu. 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 Khasadaffa. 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 Hamza suknaan qabnu. Hamza suknaa yoo hin qabaanne. Yoo hin qabaanne. Hamza suknaa yoo hin qabaanne. Hamza suknaa yoo hin qabaanne. Dubbachiiftuu biraatu as hin jira. Yoo akkana ta'e miimtummaa hoosaa kimmuu dubbachiiftuu uuta biraa jira. Dubbachiiftuu uuta biraa jira. Amma moo yoo dubbisne. Amma moo Hamza suknaa jira. Hamza suknaa maal jenneen? Hudhaadha jenneen. Yoo Hamza suknaa qabaanne muusadaa jenna. Muusada. Muusada. Dubbachiiftuu biraatu as dhufa. Hamza suknaa yoo qabaanne dubbachiiftuu biraatu bika hudhaa sana dhufa. Dheertuudha. Ammoo Hamzaan suknaa waan jirtuuf jecha dubbachiiftuu tana boruun isin hima. Dubbachiiftuu biraatti itti dabalaa osoo hin ta'in dubbachiiftuu gama duraa tayyannu tana sagalee isii wal qixa murti. Mu'sada. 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 Mu'sadatun. Amman jennu yoo qubeen biraa itti walitti dhaabnu jiraatte malee akka qul huwallaahu ahadun wallaa ahadunillaahu sama jennee akkatti walitti dhaabnutti sanas bakkasii gaafa bakkasii dheyne maaliif akkas jennee maaliif tadaraamna sallallaa ammaaf. Hamzaa hojii waan jiru mu'sada. Mu'sada. Yoo Hamzaa suknaa qabdu hin qabaanne muusadaa jennee dubbisna. Kanaafuu Hamzaa suknaa qabdii dummaan dubbachiiftuun Hamzaa suknaa duraan jirtu sagaleen sii walqixa muramtii waan ofortu takka irra lamee taati. Kanaafuu mu'sada. Mu'sada. Shi'tum. Iqra. Iqra. mu'sada shi'tum